maal cabni keen maal miidhamni keen maaf rakkan qilleensi keen atmosferiin keen lafti keen namni keen maali paaswoordiin isaa diigan maali rakkinni isaa moo waaqayyooti jiraachuu keenya jib Abrahaamiin calluma ilaale waaqayyo waan gootota ta'ee deemu waan qabu waan gatuu qabu waan qabu waan waaqayyo calluma deefi namichi waaqayyo fuudhee manaa baas nama gaafachuu jalqabe nama qorachuu jalqabe akkas jedhaniin dhugaanuma isaatti baasanii yoo Gibxiin natte buddeen nyaatta garuu haadha manaa namarraa fudhatu jala Saaraan immoo baay'ee bareeddi ilaalaagaa nama waaqayyo fuudhee bahe amma waaqa dhabamoo haadha manaa dhabamoo buddeen dhaba namichi kun waa sadi gara inni itti godhuun beeku